Miirri natti dhaga'amu kunis suuraan kaasu irratti akka mul'atu hubadheen ture. Suuraawwan sana irratti namoota caalaa gamoowwanii fi wantoota adda addaatu baay'ata ture. Piroofeesara xiinsammuu waanan ta'eef itti gaafatamummaan koo kan xumuramu barattoonni koo wanta isaanitti himame kamiyyuu fudhachuu mannaa ofuma isaaniitii akkamitti yaaduu akka danda'an baratanii yommuu ba'anittidha. Dhaabbilee namoota soban nan jibba. Wanta hunda barachuu nan jaaladha. Haa ta'u malee yeroo hunda wanti natti hir'ate akka jiru natti dhaga'ama. Toom Piroofeesara, barsiisaa kolleejii akkasumas ogeessa xiinsammuu waan ta'eef nama baay'ee baratedha. Kanaafuu kitaaba qulqulluu akkan isa qo'achiisu yommuu na gaafatu baay'ee sodaadheen ture. Kun anaaf baay'ee ulfaataa ture. Yaadannoo guddaa gaafii hedduu qabate tokkoon qaba ture. Innis dhufee na bira taa'ee gaafii qabdaa jedhee na gaafate. Anis kunooti jedheen deebiseef. Jaarmiyaan keessan namoota ijoollee irratti miidhaa saalaa raawwatan irratti tarkaanfii akkamii fudhata? Maallaqa kan argattanii fi kan itti fayyadamtan akkamitti? Wanti hundi sirriitti raawwatamuu isaa kan to'atu eenyu? Dhimmoota barbaachisoo ta'an miseensota amantii keessaniitiif ni ibsituu? jedheen gaafadhe. Innis yeroo hunda kitaaba qulqulluu irraa naaf deebisa ture. Kun ilaalcha dhaabbata yookiin nama tokko utuu hin ta'in ilaalcha waaqayyoo ta'uusaa beekuun koo jijjiirama guddaa narratti fideera. Kitaaba qulqulluu qo'achuun koo jireenyi koo guutummaatti gara gaariitti akka jijjiiramu godheera. Gumii keessa namoonni sanyii garaagaraa qaban jiraachuun isaanii na gammachiisa. Hundi keenya tokko akka taane baradheera. Amma suuraan ani kaasurra namoota baay'eetu jira. Namni tokko abdii yoo kutate wanta hunda dhaba. Haa ta'u malee kitaaba qulqulluu qo'achuudhaan namoonni kan rakkatanii fi kan du'an maaliif akka ta'e baradhe. Akkasumas addunyaan kun akka manca'etti akka nafnee fi gara gaariitti akka jijjiiramu baradhe. Waaqa uumama hundumaa irratti olaantummaa qabu wajjin walitti dhufeenya cimaa qabaachuun abdii siif kenna. Wanta nama barachaa jirus nan jaaladha. Guyyaa guyyaadhaan hin baradha.